Damboobsituu koo kiyyaa qalbiin conqolaattee akka waan obsa fixxeetti sila maaf garaa jabaattaa akka waan arbuu citteetti sila godoo dhoksaa keetti hunduu hiraaramaa oola halkan guyyaa yaada keettu sardee laphee kiyya goola. Maal jette mee dimbilaalee sayyuu garaan barbadeessa mee maal faatu togogaa'ee gola onnee keetii keessa. Kan hundumtuu yaafatu leensaa gunfuree lagaa yaafa koomii jaalalaa saxaxxuu faajii nagaa deemsa keen wal qabatee keessi koomiti sirrii mana koo haguugeera goolamaa jibbaaf sirrii. Gaanfuree koo gaanfuritti gaanfuree afaan dammaa leessaa luuxxan wal mare mee eessa jirta amma? Mee eessatti wal agarru dhoksaa koon sitti hima? Calcalli shororkaa'oo bubbulee natti cima. Jireenya koo miidhagsitee sassaabdee bifattortee faccistuu dabaafamaa calaqqee abdii eessa gortee? Faayamtuu alaaf keessaa bareechituu yayyabaa rakkinnaaf fala fidde? Eessa deemte gameettii koo gudeelcha gabrummaa na wajjin baachuu didde? Qalbii kiyya birbirsaa onnee calcalaan rarraastee bara dhiphinnaaf roorroo rakkinna keessaa na baastee eessa deemte caayaa koo kaadhimaa onneen madaa kulkulee siin dhaatu bara gurraacha keessa kan ormuu siin daatu. Caayaa irra miidhagdu gameettii simboo gaaddisaa jammaree abdiif abdii yogguu sina yaachisa. Manni koo golgolaa eeguyyuu deemsa keetirraani. Ganni dirrisee rooba natti dhaamota birraani. Kakawwisaaf balaqqee yogguu laphee koo buusaa leenca ta'ee dhaladheen deeroon na nyaachuuf yuusa. Na nyaachuuf tarree galeem gosti yeeyyiif jaldeessa. Naaf himi naaf birmadhu mee iddoon jirtu eessa? Gameettii koo yaa kaadhimaa koo baay'eetu jila irratti waa'ee kee na gaafata danuutu garraamummaa keetiif sana iyyaafata. Tirattee geessee iddoo dhiiraa dadhabdee farkan laattu coqorsa jiidhaa baattee garraamii doqna fakkaattu. Yandoodhaan hiraaramaa yoo aduun saafaa si bobeesse caaya jaalalaan hongeessitu gaaddisa shiraa teesse. Utuma illee keerra yaa'ee dafqi laphee kee jiisuu utuma yandoon roobuuf kakawwisaaf balaqqeen guyyuun lafa mandiisuu. Naasuuf burjaajii gattee gaara meeqa ol baatee cilaattiif cabbii footee bara dukkanaa keessaa dhanjifannoo taate. Gaanfuree koo gaanfurittii gaanfuree afaan damma leessa luuccan wal mare mee eessa jirta amma? Mee eessa deemte kaadhimaa koo fagaattee tarree addaa kan baroonni hin geeddarre mallattoo narraa qabda. Yaashee waa'ee kee falkan hirriiba hin qabaanne yaashee keessoon kee takka natti hin jabaanne. Yaashee godoo jaalanaa na galchitee baqattee yaashee dhimma keenyaaf dafqaa fi imimmaan haqatte. Yaashee gochaan jecharra naaf caaltu yaashee meeluuf caba koo suphitee naaf yaaltu. Utuu haqa lallabduu kiyyoodhaan calcalanii haala ati hin eegnetti bakka ati hin beeknetti dabasitti malanii. Eessa deemte gaanfuree gaanfuree gamna jaba daddaftee naan dubbattu keessi koo madaan guute keessi koo eelaa qaba. Kantiifuyyuun ittisne yandoo ittisuuf jooru warri kiiliyaa cabaa gabrummaan si gurguruuf si dhaaban ta'aa gabaa. Godoon koo ni dhimmisaa manni koo natti qaawwe adeemsaaf dadhabbiin koo karaa hundumaan boowwe cilaattiif cabbiin huursee gurra koo duuchuuf jedha yandoonis gagarmaamee maalimaan of haguugee manaa na baasuuf fedha. Maaf markaba tokkoon dhufnee bidiruun adda nu baafti? Hanga yoomitti ardaa keenya irratti caayaa nagaa jalatti godaanti ulloowwan yaafti? Egaatii kiyya dhibee imimmaan lakkuu yaa'a. Gudeelcha fi gindillaan dabareen saggoorra na taa'a. Qofaa kootti qirqidaa'een baallee ijaatii hadooda. Yaada koon falimii uumeen sagalee malee gadooda. Barruu koo xurree kaa'ee eeboo qareen of waraana. Haqaafa qanqaalameen gumbii taa'ee caraana. Caayaa koo yaa marartu marartuu sadoon hunda caaltu jabaattuu jilba cimtuu jammari abdiin na wal'aantu. Dhimmi waliin eegalle guggubee garaa koo nyaata. Mee kan keessi gaafadhu iddoon deemte maal fakkaata? Eeyyan iddoon deemte maal fakkaata? Calcalaan takaalanii kiyyoon si takaalanii gogduu si nyaachisanii. Gudeelcha fi gindillaa baraa si baachisanii. Iccitii si horfanii si qaawwessanii qolaa hordaan si qiyyaasanii si dhoowwatanii tolaa. Kaleessa kaleessaa utuu afaanii baastee haqa keenya lallabdu. Gumbii siin hin malletti maaliif kan hiree cabdu? Malkaaf tulluutti ba'aa guddummaa kee qiyyaasanii xombora imala keef dhiiga sirra yaasanii. As buuteef achi buutee akka miila bakar waaree urgaa qaama keen hawween argaa kee fongaa'ee daare. Bareergaatti deemtee godoon koo jajal'ate waraansa ollaa wajjin abdiin kiyya qal'ate. Farda koo sooraa ture eeboo koo waraananii gaachana koo gubanii caayaa koo kiyyeessanii xiinsammuu na hubanii. Dhegaatii akka dhimaa koo shororkaan sitti cimtee yoo garaa jabaatte laphee jaalalaarraa yoo muftoo qabaatte meekoottuun mari'annaa caayaa simboo jala teenye faffaca'uun nun baasu dubbannee wal dhageenye faffaca'uun nun baasu dubbannee wal dhageenye.